Hashama harka fuunee akkam jirtu daawwattootaa fi jaalatamtoota hordoftoota YouTube akkam jirtu nagaa keessanii nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu lafuma jirtanitti akkam nagaadhaa biyya keessas biyya alaa keessas kan jirtan nageenya lafuma jirtanitti isiniif haa baay'atu anillee nagaa kooti waaqayyoof haa galatu har'aan kana viidiyoo biraatiin qabadhee isinii dhufeetiin jira viidiyoo isaa isin jaalattu jedhee tanaan abdii qaba. Innaa sana dura warreen hangayyoona maatii naaf hin ta'in ayinii YouTube jechuun search gochuudhaan maatii nuuf ta'aa isiniin jedha. Ayinii YouTube jedhanii search gootanii argachuu dandeessu. Kanaaf maatii waliif haa taanu warreen ammayyoona maatii naaf hin ta'in warreen maatii naaf taatanii jajjabeessaa jirtan immoo galatoomaadha naaf jiraadha. Jajjabinni keessanii ammallee gara fuulduraatti na waliin haa ta'u isiniin jedha. Innaa viidiyoon kiyyaarraa kan irratti share isiniif gochuudhaaf dhufe. Innaa gara sumatti dabarra. Tana dura warri amma yoona subscribe hin godhin subscribe gochuun maatii nuuf ta'an isiniin jedha. Warri maatii taatan immoo viidiyoo daawwachuun like share gochuudhaan nu jajjabeessaan isiniin jedha. Innaa inni sarara wanneen ani qabadhee dhufe akkamittiin WhatsAppiidhaan location fayyadamne gara magaalaa adda addaa keessa deemuu akka dandeenyu akkasumas immoo namoonni illee nu bira dhufuu barbaadan iddoo nuti jiraannu kan hin beekne WhatsApp fayyadamne location share goone isaan illee beekuu danda'u. Na kanas ni share godha. Innaa baay'ee salphaadha. Baay'een keessan hin beektu jedheetiin ni yaada. Location share gochuun yaa namoota tokko tokkoof jechuudha. Meeshaa adda addaa bitachuudhaaf iddoo garaagaraa deemuudhaaf bakka jirtan illee hin beekne yoo ta'e namoonni biraa bakka jirtan sana beekuudhaaf WhatsApp lakkoofsa isaanii qabattan jechuudha fayyadamuu hin dandeessu. Bakka amma akkas godhu kana yeroo tuttan bakka asitti suura waan adda addaa yeroo ergitan iddoo kana bakka tuqxan kana yeroo tuqxan akkasitti isinii baha. Dookimentii jedha, kaameeraa, gallery, audio ምናምን jedha. Garuu isin location kan jedhu isa malkii bifa bicaa qabu kanaan magariisa kana jechuudha. Isa kana irratti tuqxu jechuudha location isa jedhu. Innaa namoonni isin location ergitaniif kuni meetira meeqa akka isinirraa fagaatanii jiranii kanallee beekuu dandeessu. Kanaaf asirratti share location jira. Isas yoo gootan rakkoo qabu garuu send your current location isa jedhu kana send gootu jechuudha nama erguuf barbaadan sana. Yaa meeshaa adda addaa bitachuu dandeessu online irraa namoota bira deemuu dandeessu taaksii adda addaa ajajachuu dandeessu nyaata adda addaa bitachuu dandeessu. Yaa isaanis business isaaniiti wanna tokko yeroo post godhan jechuudha online irraa warri bittanii lakkoofsa isaanii wajjin post ni godhu isaanii. Isin immoo kana fayyadamuudhaan lakkoofsa isaanii yeroo contact godhatan WhatsAppiin isaan isiniif baha. Achi isin immoo karaa location karaa WhatsAppiitiin iddoo jirtan sana share gootuu fi inni daqiiqaa meeqaa meetira meeqallee kiiloomeetira hammam akka isinirraa fagaatuuf isinitti himuu danda'a jechuudha salphaadha. Kana fayyadamtanii wantoota adda addaa gochuu dandeessu baay'ee salphaadha. Yaa namoonni baay'een hin beeku jedhee kan abdii qaba. Yaa warri beektan yaa hin beektu warri hin beekneef garuu share godha. Innaa kana fakkaata. Fakkeenyaaf ijoolleen biyya Arabaa baay'inaan jiraatan yeroo hunda ala ba'anii suuqii deemanii bitachuun yeroo hunda akka fedhii isaanii ba'uu hin danda'amu. Sanaaf online irraa wantoota adda addaa bitachuuf karaa kanaan fayyadaman salphaadha. Yaa peejii adda addaa karaa Facebookii, Karaa Instagramii wantoota gurguratan isaan post waan godhaniif, karaa sanaan lakkoofsa isaanii wajjin post godhu. Isaan isin contact godhatanii karaa WhatsAppii ajajachuu hin dandeessu jechuudha. Maaliif, meeshaa hunda yookiin suuqii yoo deemtan argachuu dhiisuu dandeessu. Akka carraa garuu karaa adda addaatiin yoo argitan onlineiidhaan bitachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyicha akka jalattan abdiin hin qaba. Kana fakkaataa. Bakka isin jiran gallettis commentii jalatti na barreessuu dandeessu. Karaa salphaadha garuu. Yaa, namoonni baay'een onlineiin yeroo ammaa kana baay'inaan uffata hin bituu, meeshaa adda addaa, nyaatallee, wantoota garagaraatu bitama. Innaa kana karaa locationiitiin yaa'u baay'inaan namoonni jechuun eeyyamuu dhiisuu danda'u. Mana yeroo hunda ba'anii suuqii deemanii akka gara ofiitti turanii bitachuu hin danda'amu. Sila sanaaf karaa kanaan onlineiirraan bitachuun ni danda'ama. Yoo haala ittiin isin bira dhufan karaa locationii kana yoo beektan jechuudha. Innaa warri beektan ni beektu, warra hin beekneef garuu share godhaadha. Yoo isin fayyada jedheetanii akka irraa barattan isaaf abdiin hin qaba. Warra hin beekneef akka share gootan nan abdadha. Kanaaf salphaadha yaada kana fayyadamtanii wantoota adda addaa bakka garaagaraallee, fakkeenyaaf magaalota gurguddoo keessa deemuun baay'ee ulfaataadha. Yookiin suuqii deemtanii taaksii adda addaa intinidha akka isin bira dhufu gochuudhaaf iddoo keessanii fi bakka jirtan locationii kana fayyadamtanii yeroo gootan haala salphaadhaan isin bira dhufanii wantoota barbaadan isiniif gochuu danda'u. Innaa kana fakkaata viidiyoon kiyyarraa. Akka jaalattan isa abdiin hin qaba. Warri amma yoona maatii naaf hin ta'in maatii naaf ta'aadha, na jajjabeessaa. Like, share warra gootanii hanga yoonaan waliin turtaniif guddaa isin galateeffadha. Viidiyoon kiyyarraa immoo akka irraa barattanis abdiin hin qaba. Innaa waa'ee locationii kana fakkaata, salphaadha, baay'ees nama hin dhibu. Yaa'u lakkoofsuma nama barbaadan sana contact gootanii wanta isaan barbaachisan share gootuuf jechuudha. Innaa kana fakkaata. Waan ammayyuu nana waliin turtaniif guddaa galatoomaan isiniin jedha. Bakka jirtanitti nageenyaaf jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Biyya keenyaaf illee Waaqayyo nagaaf jaalala nuuf haa kennu. Warra bulaa isin lafa jirtanitti viidiyoo jaalattan like, share, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaan isin jedha. Lafuma jirtanitti nageenyi isiniif haa baay'atu. Nagaa naaf haadha. Yeroo gaarii.